Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. Viidiyoo kana gadhumaatti yoo daawwattan wantoota gurguddoo lama bartu. Akkaataa AI kana fayyadamuun YouTube automation fi TikTok automation hojjettan. Akkaataa itti limitation AI kana furuun completely tola itti fayyadamtan isinitti argisiisa. Akkasuma illee teknoolojii jaallatta yoo taate channelii kana ammuma subscribe godhi. Egaa kun Chrome'dha yookiin immoo Google'dha. So as gubbaatti Google Vids jedhaati search godha. Okay, kuni website isa AI sana video AI sana nuuf hojjetu waan ta'eef haala kanaan bareechaati Google Vids jedhaati search godha. Then click gootu kanaan booddee kan isin baasa isa gubbaa kana isa Google Vids AI powered video jedhu kana click gootu jechuudha. Okay, kana sana laala kana click gootu then kana isin baasa jechuudha. So ishee gubbaa kana sign into Vids jedhu kana click gootu jechuudha. Ishee gubbaa kana sign into Vids jedhu kana click gootu then Google account sanaan sign up gootu jechuudha. Yoo barbaadan immoo use another account jedhu kana click gootu jechuudha. Then kan isin baasa. So landscaping jira, which means for a YouTube video ratio isaa 16:9 kan ta'e jechuudha. YouTube video raaf kan isin gargaarudha kuni. Yoo barbaadan immoo TikTok'dhaaf like short video raaf kan fudhatu jechuudha. Portrait fudhatu jechuudha. Kun immoo Insta'dhaa fi Instagram'dhaaf jechuudha. One by one kan ta'e jechuudha ratio isaa. Nuti amma kan filannu landscape'dha YouTube'dhaaf. YouTube'dhaaf hojjenna waan ta'eef landscape 16:9 kan ta'e ratio isaa fudhatu jechuudha. Then kan barbaadan filadhaa. TikTok'dhaafis Insta'dhaafis YouTube'dhaafis kan barbaadan hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaan booddee mallattoo kana click gootu jechuudha. Erga filattaniin booda kana click gootu innaa kana isin baasa jechuudha guys. Okay, interface isaa kana fakkaata. Interface Google Vids kana fakkaata. Viidiyoo kana gurmaatti ilaala akkasumallee like share godha. Egaa tokkoffaa irratti maal goona? Script keenya insert goone. Script insert goone. ChatGPT irraas ta'u, Gemini AI irraas ta'u iddoo barbaadne yookiin immoo ofii keenya barreessinee haga sekondii 8tti viidiyoo hojjechuu dandeessu jechuudha. Itti aansee voice over'dha. Voice over gochuu barbaadan fakkeenyaaf viidiyoon keessan voice AI kun hojjetu isin dabbara yoo ta'e voice mataa keessanii script insert gootanii voice kanaaf hojjechuu dandeessu jechuudha. Script duwwaa miti image illee insert gootanii gara viidiyootti convert gochuu dandeessu jechuudha. Image illee insert gootanii gara viidiyootti convert gochuu dandeessu. Kun iddoo kana dhufuudhaan accept ratio fudhatanii so add file gootanii image insert gochuudhaan gara viidiyootti jijjiiruu dandeessu. Nuti har'a scriptidhaan hojjenna jechuudha. Script ChatGPT irraas ta'u Gemini AI irraa fidanii as gubbaatti paste gootanii isaan hojjenna jechuudha. Captionii garaagaraa wanti guddaan wanti AI kun tolu jechuudha. Captionii jechuudha. Captionii qaba jechuudha. Okay, captionii barbaadan style barbaadanii captionii as gubbaadhaa fudhachuu dandeessu jechuudha kun. Okay, keessumaa subtitle barreessuudhaaf waa'ee viidiyoo sana subtitle kan barreessuu barbaadan captionii as gubbaadhaa fudhatu jechuudha. Akkasumas title gubbaa title barreeffama jechuudha. Achi gubbaatti add gochuudhaaf like viidiyoo top irratti fa'aa title gochuu barbaadan as gubbaadhaa gootu jechuudha. It is very interesting. The most important thing maal jechuudha? Timeline jechuudha guys. Okay, video daqiiqaa sekoond 8 bichaa godhamu jire isin garuu baay'istanii okay timeline keessan insert gochaa video partiidhaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Okay, haala kanaan timeline keessan insert gochaa haga daqiiqaa 30tti okay hojjechuu dandeessu jechuudha. Maal gootanii video insert gochaa filmii hojjechuu barbaadan animation garaagaraa hojjechuu barbaadanii insert gochaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Kana immoo isinitti agarsiisa. Mee hamma isa dura jalqaba viidiyoo gubbaatti argitan sana haa hojjennu. Script kana Gemini AI dhaan barreesse. Egaa AI gaafa script barreessu baatti kan nama fakkaatu so ismaan gootu jechuudha. Akka kan namaatti akka lakkuudha namaatti sirreessaa as gubbaatti paste gootu jechuudha. Okay, kana amma edit godheeraanii mee ilaallu mee maal akka hojjetu. So hagaan 100 guututti edit jechuudha. Wi-Fi koo baay'ee aktiividha. Kanaaf gadi fiigaa jira jechuudha. Scriptiin AI barreessu xiqqoo ishii kan nama wajjin wal fakkaatu keessumaa afaan Oromoo irratti xiqqoo ishii ammallee akka namaatti dhibbaan dubbatu. Garuu scriptii keessan sirreessaa al tokko wanta barbaadan
sini baasuu dhiisuu danda'a. Sirreessaa okay irra deebitanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Kun hojjeteera. Kun dhibba guuteera. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo akkam jirtu nagaa keessanii kana fideenyas ka'a. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. Xiqqooshii natti tolle maalin godha jechuudha. Akkanaaf ta'uuttaan sirreessa jechuudha. Dhumarratti dhaasheetu kana jechuudha. Tuqaan godheetan stoppiin godha jechuudha. Mee akkanaaf ta'utti yonaaf deemee ilaalla jechuudha. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a waaw kun baay'ee gaariidha. Baay'ee bareeda. Egaa akkuma agartan kana wanta baay'ee bareedu. Okay, AI kuni even namichi isaallee nama fakkaata. Sagaleen isaallee baay'ee dhuma namarraa adda addummaa qabu jechuudha guys. So egaa maaskumaamii sagoonni 8 akkuma agartan kanatti nuuf fayyadee jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. So maal goone jechuudha ammoo AI biraa scriptii biraa insert gochuudhaan subscribe godhaa nama kan jiru mee itti daballu. Timeline keenya insert gochuudhaan subscribe godhaa kan jiru itti daballu. Kanaasii balleessuudhaan dura timeline keessan add gootu jechuudha. Then isa kanaasii balleessuudhaan kan biraan gasha jechuudha. YouTube channel keenya subscribe gochuun maatii keenya ta'a. YouTube channel kana subscribe gochuun maatii keenya ta'a. YouTube channel kana subscribe. Egaa akka namaatti hin bareedu garuu scriptii barreessuudhaan barreessuudhaan gochuun maatii keenya ta'a. Danda'ama jechuudha. Egaa AI'n dhibbaan dhibbatti akka namaatti bakka bu'aan jiru garuu scriptii keenya yoo deebinee barreessine akka namaatti akka ta'u danda'ama jechuudha guys. Jalqabaa kaasnee mee ilaalla. Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. YouTube channel kana subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Egaa kanaan booddee daawunlood gooneetu kaapkatii gubbaa gashuudhaan edit gootu jechuudha. Mee share kana click gochuudhaan daawunlood gootu jechuudha. Share kana click gootu. Kanaan booddee download as MP4 kan jettu kana click gootu jechuudha. Download as MP4 kan click gootu. Kanaan booddee device keessan gubbaatti, bilbila keessan gubbaatti, PC keessan gubbaatti isin buusa jechuudha. Haala kanaan then kuno akkuma agartan kanatti Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo babreedoo Google Vids fayyadamnee akkamitti akka hojjennu isinitti argisiisa. Viidiyoon kun salphaa fi kan namatti toludha. YouTube channel kana subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Wow guys. Egaa guys, afaan Oromoo guddisuudhaafis ta'uu danda'a, afaan Ingiliffaatiinis, afaan Amaariffaatis, keessumaa TikTok irrattis ta'uu YouTube irratti haala kanaan hojjechuu dandeessu jechuudha, which is very interesting. So amma immoo akkaataa kamiin rakkoo wayii furu maal jechuu rakkoon kuni AI kuni haga viidiyoo 10 duubaatiin hojjeta. Maximum viidiyoo 10 bichaan hojjeta waan ta'eef dirqama rakkoo kana furuu qabna jechuudha. Tokkoffaa irratti VPN fayyadamtu. Okay? VPN Amerikaa irra kaa'uun location isaa Amerikaa irra kaa'uun VPN keessan fayyadamtu jechuudha. Lammaffaa irratti maal gootu jechuudha. Kanaan fayyadama. Google account baay'eedhaan sign up gochuudhaan fakkeenyaaf as gubbaatti account kun limiti jira. Account kun biraatti jira kuni fakkeenyaaf akkuma agartan kunoo limitiin akka dhume natti mul'ata jechuudha kunoo. So osoo nama as gubbaatti script paste godhee naaf ta'u jechuudha. Okay. Kun fakkeenyaaf osoo nama script gubbaatti paste godhee generating kuni hojjetu jechuudha maaliif limitiin kun meera waan ta'eef. So limitii kana furuudhaan maal gootu limitii kana furuu maal gootu jechuudha. Iddoo kana dhuftanii click gootu kanaan booddee sign in jettu kan click gootu aan kun akkuma agartan account hedduun qabaanii dura kanaan ture jechuudha. So account hedduun qaba kun akkuma agartan kanaan booddee add new file jettu kana click gootu jechuudha. Add new profile jettu click gootu.
then iddoo kanatti emailii keessan emailii sana jechuudha iddoo kanatti galchuudhaan sign up gootanii akka haaraatti yeroo hundumaa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Okay, gaafa isin jiraadhumu haala kanaan fayyadamtu jechuudha guys. Na haala kanaan fayyadama akka wanti baay'ee banaati, Google akka wanti baay'ee banaati haala kanaan fayyadama. That's it. So waan nu wajjin taataniif hedduu galatooma. Please YouTube kana subscribe godhaa guys. Wanti gurguddaa hojjenna gara fuulduraatti. Kanaaf subscribe gochuun nu wajjin taasisan jenna. Thank you so much. Horaa bulaa. Akkasuma illee teknoolojii jaallatta yoo taate channelii kana ammuma subscribe godhi.